gawalingese oromia mara obole yankiya tamaz biya bira jira isansanis nawlali simbira jira isansanis nawlali simbira kelen saragute gehesin darara qobsiil darari demdagina bira obolewon kiya ashama akam jirtan obolewon kiya kam muslima kan kristanas egan har antana wan jawab du takan sin dar sisum barbada wan tasadin sin barsisa tokofa na moto telegram gubarat blok na magochu hin danden yo kan hin bene chuda lamma fa akamti gutma gut telegram ke nya kan tokko no rat bilbilu hin danden fura hidu danden sadafa nama barbanu qof nama barbanu qof qof atti akamti fura akan nu rat bilbilu danden gochu danden kan jedu sin garsisa na fa na turan sin injer ergaa hala kanaan telegiraam keessan keessa galtanii gubbaarra gama bitaan sara salsadii tanaa nuti qaastu jechuudha bakka kana ergasii sittingii gama gadii jiru kana ol harkisuudhaan jechuudha ni argitan jedhee nabgadha isa kana irratti ni cuqaastu sana booda ammas ol harkisuudhaan privacy and security kan jedhu isa kana irraa ni dhoyitu erga sana ammas bakka kool jedhu kana irratti jechuudha ni cuqaastu isiniif haa galu sarasa sadii gubbaa irraa ni cuqaastu jechuudha isa kana ni cuqaastu sana booda sitiingii ol harkisuudhaan bakka kana irratti ni dhoyitu ergasii ol harkisuudhaan piraivet an sekuritii bakkatti ishee kana irratti ni dhoyitu sana booda koolis bakkatti kana irraa ni cuqaastan jechuudha ajira wanni beekuudha qabdan tokkoffaa irratti eenyummaa abbaan fedhi akka isin irra bilbilii dandeechuudha everybody kan jedhu my contacts kan jedhu immoo lammaffaa irratti jechuudha 1 2 maal agarsiisa my contact kan jedhu lammaffaa kana irratti yookaan hiitan ta'e namni lakkoofsi keessan qabu yookaan namni si lakkoofsi isaa qabdan qofatu isin irra bilbiluu danda'a jechuudha inni sadaffaadha immoo inni sadaffaadha isa kana gonkuma eenyummaan isin irra bilbiluu danda'u noo badii ka jedhu kana irraa kan hiitan ta'e jechuudha inni afuraffaadha add user never allow ka jedhu kana jechuudha add user bakka kana irra yoo dhoyitan nama dhuunfaadhaan hin barbaane tokko qofa jechuudha akkamitti itti ofirraa akka isin irratti bilbiluu hin dandeenye hiitan jechuu barbaadan sadii afur ta'uu danda'a nama barbaadne san keessa ilaaltanii balleessanii asirratti nama barbaadan haala kanaan namoota kanneen irratti fakkeenya ni cuqaastanii raayit isin gaafatachuu fakkeenyaaf haala kanaan asirratti argitanii haala kanaan jechuudha namoota kana akkatti ofirraa hiduu dandeessan isin irra bilbiluu hin danda'u jechuudha namni kun. Nama kana erga raayitti gubbaa kan tuuxxanii aad gooteen asirra amma kunuun namni lama fakkeenyaaf seenee jira jechuudha as bakka kanatti tuuyyuu jira jedha nama kana yoo irraa balli hiiguu barbaadan ammoo akka qubaan qaqqabuudhaan jechuudha sekandii sadii bakka maqaa isaa kana dileeta jedhu kana irratti ni dhoyite jechuudha yoon dileeta baase haala kanaan jechuudha okee isa kana isin garsiiseen jira haala kanaan kan hiduu dandeessan manni tokko irratti bilbiluu hin danda'u noobaddii kana irratti hogguun hidheechuudha. Akkamitti blog goona kan jedhuuf ammoo an ammoo waan hin barbaanneef everybody kan jedhu irratti hidhadheen jira nama dhuunfaadhaan nama tokko akka inni isin irratti barreessuu hin dandeenye blog gochuu barbaaddan chaatii isaa keessani galtuu haala kanaan sana booda bakka naannoo maqaan isaa itti mul'atu gubbaa irraa kana jechuudha akkasuma gachuu qaastanii haala kanaan yeroo profaayilii isaa isinis bahe tuqaas sadii gama mirgaan olii jirtu tana ni qaastu. Sana booda bakka bilook jettu kana isin baasa bilookka jedhu kana irratti ni dhoyitu sana booda okee jettanii jechuu bilook gochuudhaaf okee jedhee ni jira amma bilook godhee jira jechuudha nama kana amma ammoo irraa baasuudhaaf bilook irraa tuqamsa sadii gubbaa irraa jirtu tana jechuudha as kunu bakka argu jirtan kana asuma tuuxan aan bilookka jedhu isinii fi dareef bilook jedha amma ammoo asitti aan bilook jedha akka aan bilook jedhu kana tuuxan bilook irraa ni baasan okee isin gaafata okee jettanii jechuudha haala kanaan irraa baasan jechuudha. Haala kanaan akka sheer waliif gootan isiniin jedha yoo isinitti tole namoonni telegiraama chaanel kiyya hin qabne asirratti madda walaabu jechuudhaan telegiraam keessa mataa gubbaa sarchii tuquudhaan yeroo jalqaba irratti asi haala kanaa isiniif bahe isa kana irratti ni cuqaastu chaanel kana sabiskiraayib godha
namoonni armadura chaanel kana irratti sabiskiraayibiin godhin barnoota adda addaa asirratti maxxanfamu waa'ee barnoota appilikeeshinii adda addaa argachuu ni dandeessan akkasumas appilikeeshinoota appideet gochuudha isin dhibe asirraa argachuu ni dandeessani sheer waliif godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isaanis dubbisi biraa seeni karaa dubbiin baay'isini dafee dabre biraa shurtaan si harkete akka arrabne irraa tanaan shakka sirraa yeroon iyyuu sitte yaa rabbi yoon baate biiftuun teenya ibte. Woy hoo hoo.